akkam jirtu ijoollee? Ta'a. Naguma dhuftanii? Baay'ee namatti toltu, babbareeddu. Mee wayitii marii darbe keessatti waa'ee maalii ture kan baranne namni yaadatu? Iddilaawut? Sheekoo keessattidha. Mee wayitii marii darbe keessatti of hin ibsine? Ufaan akka mana barumsaa dhufne ibsineerani? Mee har'as barataan lama, nama lama, simboo kottuuti mana barumsaa ufaan akka dhufte simbooneen kaateetti achuma dhaabbata. Baay'ee gaariidha. Simbooneen sirriitti of ibsitanii? Mee hamilee laadhaa fi kaa? Barattuu cimtuudha. Baay'ee gaarii. Mee namni biroo? Yaadnetti? Baay'ee gaarii. Sirriitti ibsiteettini? Mee hamilee laadhaa fi kaa yaadneetiif? Barattuu cimtuudha. Mee wayitii darbee waa'ee maalii ture kan baranne? Mata duree maalii ture kan baranne? Mee yaadadhaa? Wayitii marii irratti waa'ee maalii ture kan baranne? Mee namni yaadate natti hawwii? Inni wayitii sheekoottidha. Baay'ee gaariidha. Mee namni biraa? Mee biqiloota keessa waa'ee maalii barannee turre? Mee namni yaadatu? Baay'ee gaarii. Hamilee laadhaa fi mee? Barattuu cimtuudha. Baay'ee gaariidha. Walitti qabuuf immoo mata duree biqiloota jedhu jalatti fuduraa fi kuduraa waan jaallattan baay'een keessa maal jettan waan jaallattan himattanittuni? Maal jaallattu beektu akkanatti maamee? Sannaayit? Baay'ee gaarii. Waan jaallattan biqiloota keessaa natti himtaniittu jechuudha. Har'a immoo mata dureen nuti barannu wayitii marii keenyaa kanatti biqiloota akkaataa itti kunuunsinu. Kunuunsa biqilootaa jechuudha. Mee biqiltuu akkamitti kunuunsina naannoo keenyatti? Baay'ee gaariidha. Maal jette simboon? Maal jette? Biyyee itti ammachiisaa bishaan obaasaadha. Tole. Mee bishaan yeroo akkamii obaasna? Harka baasuudhaan? Jannanus? Baay'ee gaarii. Bishaan naannoo akkamii yeroo akkamii obaasna biqiltuu? Tole jannanus hamilee laadhaa mee? Baay'ee gaarii. Amma immoo yoo mee biqiltoonni sun yoo bishaan dhaban akkam ta'u? Maaliif? Yeroo kunuunsa biqilootaa jennu mee bishaan yoo biddeen laannaa fi nuti? Biqilaan biddeen nyaata? Daabboo? Shayoo? Baay'ee gaarii. Maal barbaadanii guddachuudhaaf? Yoo bishaan obaasuu baanne maal ta'a? Hin gogaa, hin cooligaa, faayidaa dhabeessa ta'a miti? Faayidaa hin qabu jechuudha. Miti? Baay'ee gaariidha. Mee ofii keessaniif immoo hamilee laadhaa mee? Nuti baay'ee namatti tola. Kanaaf mee faaruu biqilaa hambeettan tokko waliin jenna. Kaa dhaabadhaa mee?
Kana bada. Unti keessanuu kana bada. Faru, biqilaa kan ilaallatu, baay'ee gaarii. Jalqabuudhaaf tokko lama sadi. Halluu magariisa lalistuu fulbaana keelloo maal fakkaata lalaan burtukaana halluu diimaa jechuun akka geemii halluu gurraacha jechuun akka kuucineeti halluu magariisa lalaan burtukaana halluu diimaa halluu gurraacha jechuun baay'ee gaarii baay'ee bareeda mee takka achumatti sosochaame baay'ee gaariidha ta'a tole mee biqiloota yeroo kunuunsinu biddeena laannuuf jenneerraa daabboon illaatamuu fi shayiin illaatamuu jenneerra maal qofa yoo laanneefi bishaanii fi biqiloota kan guddisu bishaaniif biyyeedha jechuudha. Kanaaf isaan immoo yeroo akkamitti naqnaa? Yoo bishaan sana dhugan ta'e akkam ta'u jenneerra? Incooligaa jechuudha. Mee yeroo biqilaa cooligu namni natti argisiisu jiraatu keessa. Yeroo cooligu akkam ta'a? Simboone. Baay'ee gaarii. Halluu akkamii laata jetti? Biqilaan yeroo cooligu yookaan yeroo gogu akkam ta'a? Halluu akkamii laata? Halluun isaa baalli yeroo biqilaarraa bu'ee lafa bu'u akkam ta'ayyuu? Kanaafuu yeroo cooligu immoo akkam ta'a? Hin kufaniire? Cabee lafa bu'atu hin ta'in ofirratti hin dacha'aa jechuudha. Tole mee sin ofii keessanii biqilaa akkamii dhaabdanii beektu balbala keessanirraa? Biqiltuu magariisaa. Tole biqiltuu magariisaa keessaa mee kan naannoo keessanitti argamu? Mosee yookaan dinnicha jettee namni biraa hundee qullubbii adii yeroo itti tolu maal ta'a biqilaan? Mee yeroo itti tolu akkam ta'a? Hin guddataa. Baay'ee guddataa. Hin dheerata akka muka gurguddoo gaaddisa qullubbii adii jalatti namni taa'ee qabbaneeffatee yookaan haara galfatee jira isin keessa. Akkam ta'a reechumatti? Halluun isaa magariisadha yoo itti tolee jechuudha. Halluun isaa maal ta'a? Magariisaan uffataa. Yeroo nuun ilaallu ija keenya hin hawwataa miti? Baay'ee gaarii. Mukoonni gurguddoonoo? Gaaddisa? Hin ta'u. Gaaddisa isaanii jala hin boqonnaa. Mee mukeen gaaddisa ta'an natti maamee? Mee muka gaaddisa isaa jala teessan nama natti sannaayiti? Mee muka gaaddisa ta'u? Simboo. Baargamoo. Baargamoon gaaddisa ta'u?
Jirani reas argitanii to asitti bargamu jirani yenu yeroo aduun nu gubu eessa jala dhaabanna mukti bargamu hojjaan isa dhedheeraa moo gabaabaadha baay'ee gaarii hojjaan isaa dheeraadhani ishee xiqqoo ishee biqiltu yoo ta'e malee inni guddate dhedheeraadha jechuudha mukti bargamoo dhedheeraadha tole abaaboon immoo dheeraadha moo gabaabaadha mee baay'ee gaarii gaggabaaboodhani abaaboon akkama bargamoon dheeratu achumatti garuu halluu babbareedaa nu laatu mooraa abaaboon keessa jiru namatti hin tolu kanaafuu faayidaan biqiloota hedduudha isaan keessaa immoo kan nyaataman jiru kan hin nyaatamne jiru kan nyaataman ta'anii kan mooraa bareechan jiru kanneen akka qullubbii diimaa jedha kan biraanee weewudha qullubbii diimaa kan mooraa keessa dhaabamame qullubbii adii qullubbii diimaa jedhame kan biraan kaarotii faa moosee harka baasuudhaan akka muuzii boqqolloo warreen nyaataman nyaataaf nu fayyadan mooraa keessa dhaabbannan yeroo baay'ee bareedaadha mee faaruu tokko mee waliin haa jennu mee sti kaamee ol kaa lakkoofsa waamaa hin teessu hin kaatu jechuudha tokko lama tokko lama tokko lama lama baay'ee gaariidha taaga taa baay'ee gaarii mi'a milee ofii keessaniif mul'adha barattoota ciccimoodha mitire hundi keessan ciccimoodha hundumti keessaniyyuu baay'ee gaarii kanaaf biqiloota nuti mooraa keessatti kunuunsa biqiloota nyaataaf kan oolanis gaaddisaaf kan oolanis jiru kanaafuu biqilaa kamiyyuu yoo kunuunsine halluu maalii nu laata yeroo faarsinu maal jennee turre jalqaba faaruu keenya namni nutti lalistuu fulbaanaa jedhaniire fulbaanni yeroo kamidha meenatti maa yeroodhaan fulbaana beeku ji'oota waggaa keessaa fulbaanni yeroo kamidha daraaruu baay'ee gaarii ambiraa tokko jira kan nuun yeroo hundaa fulbaana gammachuudhaan eeggannaa jechuudha ijoolleen maaliifidha meenatti maa kan nu gammachiisu yeroo hundaa fulbaana irratti abaaboodha abaaboo halluu maalii argina magariisa argina yeroo mana barumsaa dhufnu maalidha halluu magariisa arginaniire bakkuma deemne hundaatti fulbaana yerootti abaaboon daraaree nama hawwatu miti inni guddaan ijoolleen fulbaana keessa eessa deemti fulbaana yeroo mana barumsaa dhufnu wanti nuun arginu hundisaa maal ta'e nu eega jijjiiramee bareedee halluu magariisaatti jijjiiramee nu eega jechuudha mee nuti daa'imman haa jennu si daa'imman haa barannu qubee keenya beekuuf haa qorannu aan godoo fakkaatti baan mudhii qaabatti caan walakkaa geengooti daan akkuma hamtuuti eenyu dhara faaqeeti nuti daa'ima
kaati baan mudhii qaabatti caan walakkaa gingooti daana kuma hamtutti qarqara fakkiitti baay'ee gaarii hamilee ofiif laadhame ammanuma of jaallattu amman of jaallattu mee sirriitti baay'ee gaarii baay'ee of jaallattu jechuudha ta'a tole biqiloonni faayidaa hedduu qabu jenneeraniire isaan keessaa kan jaallattanii waa baay'ee jiranii waa baay'ee jaallattu jechuudha mukkeen gaaddisa ta'an warra akkamiidha jennee baargamoo hodaan gaaddisa maaliidha gaaddisa abbaa gadaa abbootiin gadaa jala ta'anii seera tumuu seera baasuu namni olola isa taraarama muka hodaa jalattidha jechuudha baay'ee namatti tola baay'ee mukti hodaa namatti tola mee ambiraa kan beektan mee mukkeen beektan keessaa mee yoodhaan natti mukkeen beektan baargamoof hodaa jenneerra muka gurguddaa miti kan biraa mee ambiraa baargamoo jennee isaan tokkumaa baarzaafi baargamoon tokkumaadha ambiraa mee injiruu diida kana mukti biraa baarzaafi malee mukti biraa hin jiru dharee jira mooraa makana mooraa mana barumsaa keessa jira maal jedhama ree mukti sun gaaddisa isaa jala hin taa'amaa yeroo boqonnaa baanu gaaddisa jala hin teenyaa gaattiraan hin jiru eessa jira gaattiraa mee namni iddoo isaa argeera baay'ee gaarii bakka kuwaasii yookaan kubbaa itti taphannu hin jiru gaattiraan gaaddisa sana jala teenye miti kan kubbaa ilaallu yeroo kubbaan taphatamu baay'ee gaariidha mukti gaattiraa gaaddisa isaa jala hin teenyaa mukkeen maaliif oolanidha mee mukkeen maaliif nu fayyadu natti maaliif nu fayyadu faayidaa muka gurguddoo faayidaa biqiloota xixiqqoo sana barreerraa hin nyaanna wantoota baay'eedha jenneera mukkeen gurguddoo maaliif nu fayyadu mana eessarraa argannaa fakkeenyaaf mana citaa mee manni citaa maal irraa ijaarama hundee olee xiqqaa muka biyyee ambiroo manni citaa irra isaa keessa maaliin uffifama biqilaarraa waan dhufeeni biqilaarraa waan argannudha faayidaan biqiloota hedduudha baay'ee namatti tola gammadanii toom meesti namni gammade fuula keenatti argisiisu namni gammade akkasidha baay'ee gaariidha kanaaf barnoota keenya har'aa faayidaa biqiloonni maal akka nu fayyadan baranneerrani faayidaa hedduu akka isaan qaban yeroo nu biqiloota kunuunsinu faayidaa hedduu irraa argannaniire mata dureen keenya irraa kunuunsa biqilootaa jedhaniire marii keenya irratti kunuunsa biqiloota yoo kunuunsine faayidaa hedduu irraa argachuu akka dandeenyu barannee jechuudha wayitii ittaanutti garuu hanga walitti deebinutti sheekoo bareedduu ishee isinii fideen dhufa nagaatti.
Akkam jirtu ijoollee? Taa. Baay'ee babbareeddu, baay'ee ciccimoodha. Mee wayitii darbetti waa'ee sheekoo maal baranne, mata duree maalii baranne namni yaadatu? Hundee? Baay'ee gaarii. Amrilaadhaaf himi? Hundee barataa cimaadha. Adde ganamee fi ijoollee ishee. Maqaan ijoollee ishee eenyuudha? Sagalee keemee ol kaas. Sagalee keessa. Baay'ee gaarii. Boontuudha ni tokko. Mee Amrilaadhaa fi baratuu cimtuudha. Tokko. Hawwi. Sagalee keessi. Eewu jettee. Baay'ee gaarii. Sheekoo darbee irratti waa'ee adde ganamee fi ijoollee ishee maal ta'anii dhukkubsatan jenne ijoolleen ishee dhukkubsatanii jedha. Maal ija godhanii dhukkubsatanii? Maal ta'anii dhukkubsatanii? Sanaayit sagalee keessatti. Baay'ee gaariidha. Utoo harka isaanii hin dhiqatin nyaata waan nyaataniifidha. Sheekoo har'aammoo hundi keessan sirriitti na caqasaa, na ilaalaa sirriitti. Anis itti yaade anumaafiyyuu sheekoon arraasu namni natti hin beeku naafiyyuu baay'een itti gammadaniyyuu jechuudha. Amma sheekoon sinitti mata dureen sheekoo kooti obbo Baacaan na dhaga'uuf qophooftaniitu ni garu? Maali simboo yaadneetiin qophoofne kaa yaadne qophaa'e. Baay'ee namatti toltu, baay'ee ciccimoodha sinii. Kanaaf mata dureen sheekoo kooti maangoo jedha. Obbo Baacaan gaaf tokko utuu karaa deemaa jiranii baay'ee dadhabatu karaa deemanii. Kanaaf karaa isaan deemaa jiran sanarra immoo muka baay'ee guddaa ta'etu karaarra jira jechuudha. Muka sana gaafa arganii itti maqanii aara galfachuudhaaf namni yoo dadhabe akkam godhaa? Hin ta'aniire? Eeyyeen gaaddisa barbaaddatanii utuu isaan gaaddisa barbaadaa jiranii muka guddaa baay'ee guddaa ta'e tokko argan. Gaafa argan immoo gaafa dhaqanii jala ta'an asii ol gaafa ilaalan maaltu jira? Maangoon ijisaa didiimatee gadi rarra'ee jira. Maangoon gadi rarra'ee jira. Maaltu gadi rarra'ee jiran jedhee? Maangoo. Firiin maangoo gadi rarra'ee jira. Kanaaf obbo Baacaan ol ilaalanii gammadanii firii maangoo sana kutanii diimaadha waan ta'eef didiimateera waan ta'eef firii maangoo sana kutanii amma isaan ga'u nyaatanii obbo Baacaan maal godhanii? Firii maangoo maal godhan? Firii maangoo kutanii amma maal ta'utti nyaatan? Eeyyeen amma isaan ga'u nyaatanii jechuudha. Sana nyaatanii achi immoo gaafa achi baay'ee itti gammadan. Namni yoo beela'e immoo yoo quufee gammadaa? Mee sagalee keessa sirriitti kaasaa qaba. Yoo quufee. Baay'ee ciccimoodha sinee jechuudha ciccimoota koodha. Yoo quufee gammadaniire? Namni yoo beela'e immoo akkam ta'a mee natti argisiisaa? Immoo gafaadhani? Baay'ee ciccimoodha jechuudha sin qaxaleewwan koodha. Kanaaf maangoo sana firii sana gaafa nyaatanii quufan baay'ee itti gammadanii galanii firii maangoo sana galanii manatti booroo mana isaaniitti dhaabbatan. Maal haa ta'uuf
Maal godhani siin fudhatanii galanii? Maangoon nyaatamee deebiin moo akkam ta'a? Maal isaatu dhaabama jennee irra kanaan dura? Keessa jiranii firiinsa wanti hin nyaatamne tokko jira keessa. Isatu dhaabama waan ta'eef galatanii isa dhaabbatan. Booroowwan isaanii dhaabbatanii achitti maal gochuu jalqabanidha? Kunuunsuu jalqabanii jedhamu. Obbo Baacaan maal godhanii jedhee? Baay'ee gaariidha, baay'ee bareedaadha. Obbo Baacaan maangoo sana utuu deemaa jiranidha inni isaan arganii? Karaa deemaa otoo jiranii maangoon isaan maangoodha jedhanii itti maqanii? Maangoodha hin jenne kaa jalqaba muka guddaa gaaddisuma arguu isaanii malee maangoo ta'uusaa hadda hin baafannee jechuudha. Hadda hin baafanne. Sanaa booda dhaqanii utuma deemanii immoo namni baay'ee karaa baay'ee yeroo deemuun dadhabaniire. Kanaaf yeroo karaa deemnu yeroo dadhabnu gaaddisa barbaadannaniire itti maquudhaaf. Baay'ee gaariidha. Obbo Baacaan gaaddisa argatanii itti maqan ittiin gammadan moo dallanan? Firii nyaatan ittiin moo gammadan moo dallanan? Baay'ee cicciimoodha jechuudha. Baay'ee cicciimoodha ijoolleen koo. Ijoolleewwan koo hundi keessanuu cicciimoodha. Firii nyaatanittis baay'ee gammadan. Maal ijaa ta'eef beela'anii turanii dhiire namni karaa deemuun beela'aa moo quufee deemu? Namni karaa dheeraa deemuun beela'aniire? Baay'ee gaarii. Kanaaf maal godhanii? Obbo Baacaan nyaatanii amma isaan gahu erga nyaatanii deemanitti immoo maal godhan galatanii? Firiisaa maal akka ta'uuf dhaabanii immoo maal gochuutti ka'an? Baay'ee gaariidha. Dhaabanii biqilaa tokko dhaabbattee kunuunsitee bu'aa isaa hin argitaniire booda? Mee tokko tokkoon immoo siin gaafadha. Obbo Baacaan maal gochaa turanii? Nam tokkodhaan jennanuus. Baay'ee. Maal gochaa turan jalqaba maal gochaa turanii? Yaanni oolfaana miti qabu. Yaanni sagalee sirriitti ol kaastee. Baay'ee mee abdilaadhaaf baay'ee gaarii deemsa. Tole mee takka kaadhaa hundi keessan harka olfaan. Mee hundi keessanuu mee obboleessa koo jennee faaruu waliin haa faarsinu mee. Mee amilee ofii keessaniif. Amma nama of jaallattu mee amma of jaallattu. Baay'ee cicciimoodha.
Sadiiwwan koo ta'a. Kanaaf obbo Baacaan gaaddisa argatan maal godhan itti boqotanis nyaatanis firii isaa dhumarratti maal godhan hin jedhe baay'ee gaarii waan argine firii arganne fudhatee akka obbo Baacaatti nutis waan irraa nyaanne firii isaa argine fudhannee yoo galle dhaabbanne maal godhan daree baay'ee cicciimoodha sinii simboo gaaffiin gaafadha ka'ii dhaabadhume mee sheekoo ammaa kanarraa maal baratte maal hubatte ये jibtuudhani mee amileelaadhaaf hime mee ammas nama biraan gaaffaa akka baasuudhaan hundee ka'ime sagalee kee guddaa godhe gaarii mee amileelaadhaaf maal jedhee maangoon biqilaa moo biqilaa miti waa tokko immoo yeroo dhandhee gaaddisa karaa deemna ni amma maatii duukaas ta'uu danda'a ollaa faanas ta'uu danda'a qophaa keenya garuu karaa deemnu jenneera baay'ee gaarii yeroo dhandhee gaaddisa jala teenyu gaaddisa sana maal gochuu qabna asii ol ilaaluu qabna dhiire maal takka irra jiru na fayyadamu na fayyadu jennee ilaaluu qabna kanaaf waan nu fayyaduuf biqilaa yeroo arginu waan nu fayyadu maal gochuu qabna sirriitti ilaaluu qabna jechuudha kanaaf sheekoo ammaatti gammadeetuma gammadde ani karaa hubuu baay'een itti gammade maaliif wanta argamee nyaatamurraa deebisnee immoo waggaa kanaaf akka nuu ta'u in dhaabama in kunuunfama yoo kunuunsin immoo irraa bu'aa argannaa jechuudha kanaaf sheekoon amma maal nu barsiisa jettarree sheekoo ammaarraa biqiltoonni faayidaa qabeessa ta'uu isaanii faayidaa qabeessa yookaan immoo bu'aa qabu nuuf qabu bu'aa isaan nuuf qaban immoo gaaddisaa nu fayyadee obbo Baacaan gaaddisa argannetu ta'e gaaddisa arginetu ta'e haara galfachuu hin danda'u boqochuu hin danda'u achi jedhu kanaaf boqonnaa isaanii fudhachuuf immoo gaafa isaan gatta'anii gaafa ol ilaalan immoo firii isaan fayyaduu argatanii jechuudha. Tole yaadneet maaliif jedhee amma kana gaariidha garuu yaadna hojii biraan hojjetiin ka hojii biraa hojjechaa jirtaa yoo si gaafachaa jira hojii biraan hojjetiin ana duwwaa dhaggeeffadhu yeroo si gaafadhutti kaatee deebinaa deebista mitire barataan daa'imman barsiistuu isaanii sirriitti caqasan maal ta'u jennee kanaan dura wayitii darbee keessatti yeroo barachaa turre barataan yookaan daa'imni sirriitti barsiistuu isaa barsiisaa isaa caqasu maal ta'a jennee qalbina ciccimoo ta'u barattoonni sirriitti caqasan maal ta'u barnoota isaaniitti sinis immoo ciccimoo ta'uudhaan maal ta'uu qabdure sirriitti na caqasuu yookaan na dhaggeeffachuu qabdu jechuudha. Baay'ee namatti toltu har'ammoo baay'ee babbareedu mee faaruu lakkoofsa keenya lakkaa'uu dandeenya jedhu beektuni waliin jiran faarsinaa jechuudha. Tokko lama sadi. Lakkoofsa keenya lakkaa'uu dandeenya. Lakkoofsa
Sagalee keessa sirrii. Baay'ee bareedaadha. Baay'ee cicciboodha isinii. Sagaleen keessan baay'ee bareeda. Mee amlee immoo filadha. Amlee ofii filadhaan jedhaniireen qaaliyyeen ofii jaallattu jechuudha. Akkasitti dhaabachaa turte. Qaalu mee ammarra deebaati ofii keessanii mee baay'ee of jaallattu. Baay'ee cicciboodha isin. Dhugumayyuu cicciboodha taa'u. Baay'ee cicciboodha. Sheekoo keenya sirriitti isinii galeeraniire sheekoo namaa. Baay'ee namatti tola. Jennee biqiloonni akka nu fayyadan. Waa'ee maalii ture kan baranne? Baacaa fi biqilaan nuti wajjin ilaalle immoo ee'uudha. Baay'ee bareeda. Biqilaan maangoo gaaddisa ta'uu akka inni danda'u. Gaaddisaafis nu fayyada. Firiin isaa immoo maal ta'a jenneerra? Hin nyaatamanii? Sirriitti dubbadha akka maaliif sinoo sagalee keessa baay'ee bareeda. Baay'ee cicciboodha jechuudha. Si baay'ee gaaddisni isaa nu fayyada. Firiin isaa hin nyaatama. Faayidaa meeqa qaba yookaan bu'aa meeqa qaba? Bu'aa lama nu laata jechuudha. Sadeeffaan immoo mooraan bareechuu magariisa ta'ee yeroo jiru. Magariisa dheedhiiree firii isaatti didiimaadha malee firiin isaa immoo maal fakkaata jenneera? Yeroo bishaatu nyaachuudhaaf yeroo gaheera jedhu maal fakkaata firiin isaa? Hindi diimata jalqaba hindi diimata inni sirriitti bishaatu isaa immoo keelloo ta'a. Maal jedha sheekoo sanarraa firiin isaa maal ta'e? Yeroo inni didiimatee jedha. Yeroo inni asii ol ilaalu maal ta'etti argame? Obbo Baacaatti diimateetti argame jechuudha. Kanaaf sheekoo har'aarra maal barattarree? Bu'aa maangoon qabu waliin sheekoon kun nu barsiisee jechuudha. Kanaaf barsiisaa, barsiistuu, maatii anis baay'ee sin jaalladha.